Sa'aatiin waaree booddee sa'a 10 ta'eera, oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaannee isin dhageessifna. Haaluma mootummaan qorannee to'annoo jala galchina malee to'annoo jala galchinee hin qorannu jedheen, dargaggoo amansiisaan waggoota darbaniif qorannoo ciccimaa erga irratti geggeessaa tureen booda malaammaltummaa jaalalaadhaan yaada koo, qalbii koo, onnee koo hunda na saamtee qullaatti na hambisteetti jechuudhaan guyyaa har'aa kana shamarree Meetii Kabbadee to'annoo isaa jala oolchee jira. Oduun to'annaa jala ooluu ishee akkuma dhaga'ameen namoonni baay'een elekoopterii bicaa sanaan dhufti jedhanii eeganillee Meetiin miinzolii fi addooyyewwan isheetiin marfamtee akka dhuftetu himama. Nama yakkaa amma kanaa sirratti hojjete akkamittiin kaatenaadhaan otuu harkashee hin hidhiin fidda jedhamee gaaffii gaafatameen amansiisaan deebii yommuu kennu, Kaatenaan namtolchee poolisiitu furtuudhaan bana, cabuu danda'a, baduu danda'a. Kanaafuu ani kaatenaa uumamaa kan hin cabne, kan hin badne jaalalaan laphee ishee hidheen fide jechuudhaan deebii kennee jira. Dhimma kanarratti abbaan alangaa federaalaa gaazexeessitoota biyya keessaa biyya alaatiif deebii gaaffiif deebii kennaniin gidiraan amansiisaa irratti raawwatamaa ture baay'ee waan ta'eef to'annoo jala ooluun ishee olaantummaa jaalalaa mirkaneessuuf ga'ee guddaa qaba jedhan. Gidirawwan akkamiitu qaqqabaa ture jedhanii gaaffii gaazexeessitoonni gaafataniif deebii yommuu kennan kanneen akka halkan irriba dhabuu, guyyaatti kaardii moobaayilii abbaa dhibbaa fixuu, hojii dhiisee bakka isheen jirtutti marmaaruu, otuu konkolaataa oofuu ishee wajjin chaatii gochuudhaan tiraafikaan adabamuu, Kompiitera bakka hojii irratti suura ishee screen saver godhachuudhaan hoogganaadhaan qoratamuu, boorsaa fi waantota biroo bakkuma taa'e hundatti irraanfatee ka'uu, kaaffee seenee otuma nyaatee hin dhugiin nyaadhee dhugeera se'ee kaffalee deemuuf kkf akka ta'an dubbataniiru. Manni murtii gaa'elaa dhaddacha 1ffaan yaarii ariifachiisaa guyyaa har'aa taa'een badii shamarreen kun qaqqabsiiste guddaa ta'uu ragaadhaan waan mirkanaa'eef adabbiin kun ni barsiisa, ni bashannansiisa, ni gammachiisas jechuudhaan bakka maatiin gama lamaanii, keessummoonniif hiriyyoonni isaanii argamanitti umurii guutuu amansiisaa wajjin akka jiraattu murteessee jira. Maatii ishee keessaa namoonni tokko tokko yaada kennaniin murtoon kenname sirriif yeroo isaa kan eeggate ta'uu himanii namni yakka guddaa amma kana hojjete dhuguma gatiin akkasii isaaf mala jedhaniiru. Guyyaa har'aa kana haala kanaan to'annaa jala kan oolte Meetiinis yaada kenniteen, Egaa erga murtaa'ee maal gochuun danda'a, garuu harmee koofan ergaa qaba jetteetti, ergaa ishees akka armaa gadiitti dhaammatte. Aayyolee ayyoo yada'ee An deemuufan deemuuf ka'e bakka ciisa koo gumbii kaawwadhu nyaata irbaata koo dilbii kaawwadhu. Ayyoolee ayyoo yadeesse guddistee asiin na geesse aateetii mana na baase oolmaan kee garaa na raase jettee harmee isheef dhaammatteetti. Egaa yaa amansiisaa koo maal ta'e mucaan kuni maaliif hin fuudhu dafee? Arriif gaafa baasuu malee kanarra maaltu hafee? Jedhee otuun si komadhuu waggaa lamaaf walakkaa kunoo si biratti arge egaa kanarra maalan shakkaa? Dargaggummaan kees hafee ta'uuf jirta abbaa warraa biyya qixxa lamaanitti meetii fuute kaa arra. Ijaan agartan kunoo isinoo akka ragaatti firoonni amansiisaa hunduu chaawoo bulaa nagaatti. Hoomaan dhiphatiinaa fi bula jettanii agabuu amansiisaan kana booda waan nyaatee dhugu hin dhabu. Hiriyyoonni isaa kaanis jajjabaadhaa yatiru. Si'achi Boolee deemtanii piizzaa nyaachuun hin jiru. Gaafa gaafa yasa yaaddanis manuma deebaa laalaa si'achi amansiisaadhaa fi kitifoof kittii guraagee miti shiroo meetiitu caalaa. Yaa amansiisaaf meetii silaa jireenya namaa waaqatuu jalqabsiisa. Dhugaadhaan wal jaalladhaa maal nama dadhabsiisa. Dhugaadhaan wal jaalladhaa jaalalaan guguddadhaa. Yoo teessanis yoo kaatanis guyyaa hunda wal dhungadhaa. Yoo dhimma qabaattanis jaalalaan wal ajajaa, Valentine's Day immoo yeroo hunda kabajaa. Waamicha yoo deemtani inni gamana teenyaan ati gama hin taa'ini, nyaatas yommuu nyaattani erga dhumuudhaa ga'etti afaan wal hin kaa'inaa. Walii galaa jiraadhaa, waanuma xinnoo ishee irratti dubbii guddaa hin dhaliinaa. Ollaa fi ganda keessaa jette jettee guurtanii manatti ol hin galiinaa. Gaafa walitti dallantan immoo jedhaa hin deeminaa golaa fi diinqa keessaa dogoggorri yoo jiraate ifumaa walitti himaa ifumaa wal sirreessaa. Ilaamee amansiisaa koo. Hangam yoo bubbuleeyyuu jaalalli dhuma hin ga'u. Akkuma irraa kana booris screen saveriin bilbila kee suuraadhuma ishee haa ta'u. Elaamee yaa meetii koo, yoo inni manaa ba'e textiidhaanis bilbilaadhaanis nagaadhumatti dhaami, amansiisa hin jedhiiniiti, booris akkuma irraa kana amee koo jedhii waami. Akka cirracha galaanaa oraa baay'adhaa jedhe kun eebba afaan waaqaati. Gonkumaan dhagayinaa isa jarri odeessitu waa'ee karoora maatii. Ijoollee lama malee dhalchiinaa inni jedhu gatiin qabu hundisaa maal 20 yoo dhalchitan isa isinii guddisaa? Maaliif lama dhalchitu, maal michiitu isin qabee? Oromoon baay'ee dhalchee waan nyaachisu yoom dhabe? Guddatanii baratanii rakkoo uummata keenyaaf akka nuuf fidan fala, hanga dandeessanitti dhalchaa ilmaaf intala. Seenaaf duudhaa abbootii kan deebistu bakkeedha. Uummata Oromoo biratti dhala jechuun warqeedha. Gammachuuf kolfa malee hin argiinaa mimmaanii. Horaa baay'adhaa ta'aa warra durbaaf ilmaanii. Guddadhaa damee baasaa kallattii hundumattuu, iji amaan sin laalte xirqim jettee haa gubattu. Bultiif jaalalli keessan haa urgaa'u akka shittoo, kan dhoksaatti sin hamattu immoo hidhiin ishaa ta'u cittoo. Bonaaf ganna lalisaa ta'aa andoodee kormaa, sammuun diina keessanii haa naanna'u akka gommaa, wanti nyaattanii dhugdan siniif haa ta'u sifaa, abidda manarraa ta'aa gamaa gamanatti faa. Bonaaf ganna hin beela'inaa, dilbii jireenyaa nyaadhaa, haadhaaf qadaada ta'aa, waliigalteen jiraadhaa, dallaan keessan dhameessa, balballi keessan jabbii, dhala seenaa kabajuu siniif haa laatu Rabbii. Beekumtuma toraa dagaagaa kan eebbaataa, toraa dagaagaa kan seenaataa, marga kabaddaa marga lalisaa, waan aadaa keenyaa kuufa farrisaa, umrii dheeradhaa.